Awtaadi jechuun jam'u watidin ka jedhan kana saahiba gadhawawwanii yaa'ii. Inni saahiba gadhawawwanii kan ta'e jechuudha. Gadhawii tana gadhawii hedduu qaba ja'aa jiranii. Gamaa gamanatti gadhawee nama itti hidha je'ani. Harka mirgaa gamana hidhaa harkisee, harka bitaa gamana hidhaa, miila mirgaa gamana harkisee hidha. Kan bitaa gamana hogguu hidhe namumau dhifee mire. Haa ya Rabbi, yoo jalaa nama baase malee wama ajaa'ibaati hore. Akkasumaa wajjiin haa ya jaartiin isaa islaamoytee, haa ya dole, haa ya jarrata jariiri waan ajaa'ibaati. Edaan hanqa fedhellee yoo taate, wanni amantaa nama dhorgu hin jiru jechuu, yoo amantaa barbaadde duuba. Gaariidha, akkana goota. Takkaa'u jechuudha, saahiba gadhaawawwanii hogguu jenne waraana hedduudha qabaa jechuudha. Akka kana haayyaadha. Kanaafuu jaarmaya raggaasifamaa ta'eetu jira, manneenis akkasii jaarata jedhani. Haayya, mootummaa ijaa'ibaa qaba inni, biyya ifii ni yaame duuba. Biyya ifii ni yaame. Asliin isaa immoo watidiin kun jechuun albeeytu jedhama. Haayya, muxnabbu jechuudha, almuxannabu jechuudha, almarbuuxu jechuudha, axnaabuhu ka jedhan kan eehibaaluhu, haaya, akkasanitti jechuudha, bi'owtaadin jechuudha, owtaadatti jechuudha, akkasani dubbiini. Haaya, ammas hoo maaltu jira? Qabiilan Samuudilleen ni kijibsiifte duuba yaa'i. Akkasii Aadi Suudiimi. Fir'aawna soo Nabi Muusaa fi Haaruuni. Samuudi soo Saalihi. Waqoomu Luuxin. Ormi Luuxilleen ni kijibsiifte yaa'i. Luuxuma kijibsiifte yaa'i. Waasaabul eykati jeeyyaay, warreen duuba jechuudha leeyka fi eykas ni jenne jennee dabarsine, warreen hurru marreen gayxaa ka jedhan kana, warreen duuba jechuudha illigalleeyyaay, warreen hurrumalleeyyaay, nabi duuba Shu'aybiidha kijibsiifte yaay. وقد كان تفسيرها واختلاف القراء في قراءتها في سورة الشعراء درون انتبو إيقاي ليك في إيكا يجود هايا. أولئك إسانا سوني دوبا هايا جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب جنة كافر قريشي خنانس. أولئك إسانا كن الأحزاب، هايا توتوان كافر توتا تجيشو، جمع حزب قوني ها، akkasani dubbiin yaa'ii, akka kana dubbiin yaa'ii. أنه الموصوفون بالقوة والكثرة خنا آية جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كما جن سنة. وهذه الجملة يجوز أن تكون مستأنفة ويجوز أن تكون خبرا. آية، والمبتدا قوله وعاد أبوكم سري متين الرابجين، كذا قال أبو البقاء وهو ضعيف. هاي تكاد بي كان إرابة كان ربي نقرسين، بل الظاهر أن آدني في وما بعد معطوفة لقوا منه سنة، ولولا أن تكون هذه الجملة خبر المبتدأ مجزوم وبدل من الأمم المذكورة. إن كل شفتنوا وأنت دوبا إلا كذب الرسل، كل سن جچودا kijibsiisu malee waan taane yaa'i, الرسل ergoolee kijibsiisu malee waan taane, cuftinuu waan taane kijibsiisaa malee waan taane, ergoolee kijibsiisaa malee waan taane jechuudha duuba. Akka kana duuba dubbiin kana kulli mubtada godha إلا ملغى godha, akkatti seenama duuba. ما كل أحد من الأحزاب في جميع أحواله إلا وقع منه تكذيب الرسل dhagaye haya. Haya, isi tana dilee godhee hujirra ala godhee bar illaa sana. فحق duuba sabate duuba iqaabii jechuudha, iqaabii yaayi, iqaabii, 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 hayyee, iqaabni koo sabate yaayi, isaan irratti baana, qixaanni koo ni sabate. Maaliif jecha? Waan kijibsiisaniif jecha mire, kazzaba jennee jira kulleen haa. Wamaa yanzuru. Kazzabaa labzii kullii tana laale egaa. Haaya. Tanaafi waa keessa jiraa kullii deebi'a. Wamaa yanzuru haa'ulaa'i. Wamaa yanzuru haa'ulaa'i. Jarreen kun isaanan kun waan eegan yaa'i. Illaa sayhatan waahidatan. Illaa sayhatan waahidatan yaa'i. Gareedha iyyansa takka malee waan eegan yaa'i. Iyyansuma takka gartee ka isaanitti iyyamu san malee waan eeganii jechuudha duuba. Gaariidha tam goonare. Aayaadha. Duuba. Aay kuffaara uumama mazkuuraa kanas yoo goones kuffaara yeroo nabi Muhammad jiru keessatti jiran yoo goones wanni didaniif maaliif dhiiroo? Booddee deemtee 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 qiyaaman itti ta'uudhuman deemtu. Akkasani. Haayya afuuffii addunyaa tanarraa gattu baana moo takaabtu baana. Haayya cuftinuu akkasuma. Saha zamaanu bi'aali barmaka seehatan kharruu lishiddatihaa alal adqaani akka jennu. Haayya bareeda haa. Maa lahaa isii saniif waan taane iyyansa saniif waan taane yaa'ii. Min fawaaqin. Min fawaaqin jechuudha. Min fawaaqin jechuudha. Iyyansa saniif waan taane min fawaaqin jechuudha. Hedduu fa'aa nasbaa godhee seene. Maal gooti ijoolleen teenya kana bakka cufa hadiisa keessa kan facaate tun. Akka kunis ni jira jedhani fa'a nasbaa godhuunis. Fa'a ruffaa godhuunis ni jira jedhani. Haaya asliin isiidha. Haaya zamana elemee lamaan haashattee jidduu tanatti jiruumi ka copha jennu kan. Haaya maalahaa isiisaniif waan taane min fawaaqin jechuudha. Dhaabbatuu waan taaneef duuba deebi'uu waan taaneef yaa'ii. If duuba deebi'uu waan taaneef yaa'ii. Afuuffi tana baana. Gaari sadarkarra geessi waan ta'eef if duuba deebiin isii hin taane jechuudha. Haayya bar waa xiqqishollee hanguma elemee sanillee addaan hin dhaabbattuu mire. Gaari yeroon isii geenyaan gaa gaduma lakkisani. Haayya akkasani. Afaaqan kun gara hadiisaa keessatti hogguu deemne gara waa lamaa deema tokko isuma kana. Tokko immoo haayyaadha. Ifaaqallee ni jedhani ifaaqallee ni jedhani. Hoggummaa fayyaa dhabanii fayya dhaba sanirraa fayyanii fayyaan sun hogguu bakka hin gahin isa. Eeyyee kan hadiisa keessatti ka seentu ammas. Haayya. Seente bareechee baaba jihaadaa keessatti bareechinee seenna haa kaan baaba maradaa keessatti seenna haya. Waqaaluu. Akkasani dubbiin yaa'ii hattaa izaa feeyqatun ji'eeti inni sunis ismu labani jedhan feeyqan sun alladii yajtami'u beeyna alhalbateynitti wajam'uhaa fiyaq wa afwaaq jedhaniin inni sun immoo Haaya qaraatii fuwaaqitti kan qare eenyu fi eenyu yoo jenne akkuma hadiisa keessa kaafsani kaasaa jirra Hamzaa fi Kisaa'idha. Jarri kun jara lamaan kan tahin lama hogguu torbarraa kaafne meeqa gatafa? Shantu gatafa shanan suni fawaaqi qare jechuudha fa'aa kana nasbaa godhanii jechuudha. Akka kana duuba. Haaya fawaaqi fi fuwaaqin kun masdara moo isma masdari kan jedhu ni seenanii. Ka kana masdaras ni jedhanii isma masdaras ni jedhanii bifa kana. Gaari wabiddammi al-intizaar warri garii jedha ismu saa'ati rujuuci labanii kana. Hayyee min fawaaqin jechuudha if duuba deebi waa isiif hin taane waqaaluu waqaaluu ni jedhan duuba rabbanaa yaa rabbii keenya jedhan yaa'ee. Aayya. Ni garta waan jedhan. Amma sodaachisuu kana dhagaye jarri kun wamaan dura haa ulaa'ii kana. Haaya eega kana taatanii fayyumaa nagaa nama sodaachisuu ka taatu taate. Wanni asii jechu garaa gartee nama wanni gootaniif hin jiru. Eenyu fa'a? Rabbuma fa'aa fi rasuulli kana himus maal ta'uu qabna ree? Dirgimiidha yoo taasisuu dandeessan. Gotii Rabbi Waqaaluu ni jedhan yaa'ii. Yaa Rabbii keenya duuba. Ajjellanaa duubaati nuu jajjarsi duuba. Qixxanaa. Qixxanaa qixxanaa jennaani. Qixxiin kun qaxirraa deema. Qooda keenya jechuudha. Qooda keenya jechuudha. Qooda keenya jechuudha. Qooda keenya duuba nu jajjarsi yaa'ii asabarra banadhe. Qooda keenya nu jajjarsi duuba. Qabla yawmil hisaab. Azabarraa nu jajjarsi yaa'ii. Wastajiluunaka bil azaabii saniin tokko ta'a. Akka kaana. Faamxir aleena hijaarata min assamaa'i niime. Aw itina bi azaabin aliimini. Haaya dubbiin kana haa. Qabla yawmil hisaab. Qabla yawmil hisaabi jeeyyaay. Guyyaa gaafitiin duratti, guyyaa gaafitiin duratti, guyyaa qoratamiinsan duratti, haayyee nu jajjarsi ammumaan tana. Waan gootee nu godhi yoo waa nu godhuu dandeesse dubbiin takkanaati jeeyyaay. Dandeettii Khaaliqaa kana numan beeyne moo jarri kun maalumaaf kana godhata yaada jedhamuutu jira. Osuma beekaniyu numa beekanii bar. Wajahaduu bihaa wastayqanata anfusuhum jaamire numa beeyti jarri. Haa ta'u maaliif akkana jette hanjamaa godhuu barbaadde? Haayya. Hanjamaa godhuu barbaadde duuba jaratti yaa'iha. Isbir. Jedhee duuba nabi Muhammadiin. Isbir ati obsi yaa Muhammaduu duuba. Alaa maa yaquuluuna. Waan isaan jedhan irratti obsi yaa'i. Waan isaan jedhan aqwaala isaanii baaxilaa sana irratti obsi. Haayya asumattullee kan irraa hakayyame hunoo amma asumattuu bira kunnaa jirra. Mee obsi, mee obsi, mee obsi yaa'i. Waa zil'aatu man soqatu mi'aati seefi jedha wanni kana jedhan hin jirtu. Sabuu namni gariin dhama iba. Akkasani duuba obsi mee ciniinnadhu. Wayi hafaa obsi hogguma cufaa'u. Waan isaan jedhan irratti obsi yaa'i. Wadhkur abdanaa. Gaariidha. Akkana jechuun maal jechuudha? Innaa lanansuru rusulana wallaziina aamanuu dhaamire. Haa wakaana haqqan aleyna nasrulo mu'miniinaa mire. Nabi Muhammadii kiyya wanni an siin tumsineef hin jiru takkitii tana beeka duuba. Tumsinu dhufaadha. Eh? Haaya akkuma tumsi dhufetti eenyu irratti asirratti eenyu dubbatuu deemu fuulduratti. Nabi Daawudii haaya sata'ati nasru kama uutiya Daawudu nasraa kana. Walidhaalika qaala ta'aalaa wazkur wanni jedhuuf tanaaf haa. Wadhkur. Hayyee wazkur duuba dubbadhu yaa nabi Muhammadoo duuba. Abdanaa. Gabricha keenya mee dubbadhu yaayi. Daawuuda. Daawuuda daawuun mee dubbadhu yaayi. Quraana keessatti daawuudaan hin ta'u daawuudaa malee garta. Hadiisa keessa silaan daawudii ba. Daawuudaa dubbadhu duuba yaa'ee nabiyyichi akka kana. Zal aydii. Zaleeydii saahiba quwwaa kani ta'e yaa'ee saahiba quwwaa kani ta'e inni sun yaa'ee. Innahu. Gaariidha lamma faraqa min zikri quruuni dalaalati wa umami kufri wa takdhiibi آية وأمر نبيه بالصبر على ما يسمعه زاد في تسليته وتأسيته آية بذكر يجور قصة داود وما بعدها خنا آية mee gabricha keenya Daawud dubbadhu jechuun haa isa dubbatu irraa maaltu jira qissaa isaati haaya fa innaka tajidu fiihaa maa tatasallaa bihi waan ittiin sabbartu duuba Zaleeydii saahiba quwwaadhaa ta kani ta'e inni suni saahiba quwwaadhaa kani ta'e saahiba quwwaadhaa kani ta'e saahiba quwwaadhaa kani ta'e yaa'ii. Innahu. Maal keessa baana? Haaya ibaadaa keessa baana? Fil ibaadati jenna ibaadaa keessatti. Ibaadaa isaa keessatti mee quwwaan tami? Mee ijoolluma nawaayii kana naqi. Ijoollee naqi yaami. Haaya kaana yasuumu yooman wa kaana yusallii hoo nusalleeyli haaya achi boodan hoo akka itti deebi'a wa kaana laa yafirru hoo izaa laaqa laduwwa haa awwaabun. Awwaabun. Haa innahu. Innahu. Innahu inni duuba. Awwaabun. Awwaabuun hedduu deebi'aadha gama Khaaliqaa hedduu deebi'a. Zal'eeddii wanni ta'eef isa kanaatu bar hedduu deebi'aadha duuba. Gama Allaahatti deebi'a. Cufa waan Allaha jibburraayi gara waan Allaha jaalatuu moo? Deebi'a duuba yaa'i akkasanii duuba ammaan tana bifa kana yoo quwwaa ibaadaa keessatti diinii keessatti qabaate malee hin danda'u. Tanaafi quwwallee ni qaba jenne yaa'i. Silaan eeydiin kun jam'u yadiin jechuudhaa mire lisaanuma arabaa kana keessatti ni dubbatama yaada jedhamu qabana wanti nama rakkisu hin jiru. Bareeda yaa'ii innaa nuti yaa'ii sakarnaa ni laaffifne duuba aljibaala gaarrotii ni laaffifne yaa'ii hayyee isaa wajjin duuba. Tasbiiha duuba godhani isaa wajjin tasbiiha godhani zikral jamaa'i jedhan kana gaa isaa wajjin tasbiiha haala godhaniini qaayidaa namni jechuudha nama dhiisi tunuu kunuu wajji godha agarta nama wajji haaya zikral jamaa'i jedhan kana haaya ka firqaa waan takka ani haaya ka shaaxabiixa ka hadiraa juneydii keessatti darasaa sheekha albaanillee Ni gatte jedhani jarri sani. Haaya ka sun qunnamte sani azkaarri isaan oofanii fi akkaataa isaan itti oofan suni sirrii miti ka jennee achirratti silaan haasoyne waan barreeffamteen hin beeytu zikral jamaa'i oduma bal'inaan nawaawichi bal'inaan itti jiru haaya waan biraa haasoyne. Eessumaan barreessan man ji'u takka hin haa. Bilcashiyyi. Haaya yusabbixina jechuudha jeeyyaay haayya ka tasbiiha godhan haala taaniin isaa wajjin yaay bilashiyyi galgalaa fi duuba egaduun jallattee fi wal ishraaq jechuudha jeeyyaay ganamallee yaay. Waxxayra. Eega aduun gartanii amma ganamallee jechuu eega isiin ibsi ibte jechuudha. Haa waqtii duhaa kanas yeroo isiin baatus haa yashruuqa hogguu jedhan ammas jechuu ka sulaasii kun bahiinsa jedha kun ammoo ifiinsa taagaa haa. Waxxayra. Waxxayra jechuudha jeeyyaa'ee sakharna aljibaala irratti axxafa mafuula maa'u yoo godhuu baanne. Waxxeeyra jechuudha gaari bararuu tallee jammu xaa'iriyyaayi sanillee ni laaffifne yaayi. Mahshuuratan. Akkas goota duuba yaayi aayye mahshuuratan haala wali qabamtuu taateni haala wali qabamtuu taateni haala wali qabamtuu taateni eenyu isa biratti wajji tasbiya godhani zikral jamaa'ii zikri jirani haa. Kullun lahu. Aaya kullun cuftinu. Lahu. Kullun min alaynu tanwiina mufradaa ka jennu sani. Aayyaadha. Ifumaaf mi'u sanurra. Ifumaaf wali qabamti moo qilleensatu wali qabamoo maleekotatu wali qaba kan jiru. Aayya. Mahshuuratan jechuun kun amma ifiif walitti qabamtii waan kennu bara. Aaya maleekotumaatu wali qaba. Akkasani aaya qilleensillee walitti ni qaba akkasani. Kullun. Kullun. Kullun jechuudha waaxidin goota cufti tokkootu min daawuuda jennaani waljibaali jennaani waxxeyrii jennaani duuba yaa'ii. Lahuu lahuu allaha duuba. Lahu Allahaaf duuba. Awwaabun tasbiya godhaadha yaa'i. Allahaaf tasbiya godhaadha. Allahaaf tasbiya godhaadha yaa'i. Allahaaf tasbiya godhaadha jenna. Daawudi waa tasbiya hin godhure. Allahaaf tasbiya godha qulliin qulliin cuftinu. Haaya. Allahaaf tasbiya godhaadha yaa'i. Takkaa'u. Xaa'aa Allah gara xaa'aa Allaha aayya hedduu deebi'aadha jenna kulliin hedduu deebi'aadha jennaani gama xaa'aa Allaha jennaani hedduu deebi'aadha jeyyaayi. Warri garii kan godhu kulluun min axxayri wal jibaali litasbiihi Daawuuda Haaya tusabbihu ja'a. Tasbiha Daawudiif jecha tasbiha gooti duuba. Haaya hogguu kana damiira hogguu Daawuditti deebifne jechuu lahoo kana. Allahatti deebisuu santu immoo irra jaba. Haa. وشددنا. Washadadnaa, duuba nuti na jabeessine. ملكه. ملكه, mootummaa isaa ni jabeessine. وآتيناه. Akkasani duuba jeeyyaay, mootummaa Nabi Daawud duuba ni jabeessine. وآتيناه, nuti duuba isaafi kennine. الحكمة. الحكمة jechuudha jeeyyaay, nubugummaadha isaa kennineyaay, nubugummaadha isaa kennineyaay, takkaa'uu hikmaa isaa kennine jechuudha. Haaya, takkaa'u hikmaan tun hukmillee ni ja'a, hukmi isaa kennine jechuudha. Akkaataa itti firdii godhus ni beeka. San malee hoo maal kenniniif ammas? وفصل الخطاب. وفصل الخطاب jennaani duuba yaa'i, baala gaaraa duuba gargar baasinsa kennineef yaa'i, baala gaaraa kana gartee gargar baasinsa kennineef jechuudha. Haaya, khixaabiin kun خصام jechuudha jedhani. Baala gaaraa gartee wali falme kana, garte falmaa kana gargar baasuu garte kana kennineef duuba. Akkasani dubbiin jeeyyaayi ha. وهل أتاك. Haaya. وهل أتاك jechuudha jeeyyaayi. Hayyee, sasitti dhufee duuba. نبأ الخصم. نبأ الخصم jechuun oduun, haaya, gaariidha, oduun, haaya, baalaa gaaraadha sitti ni dhufe duuba. Akkasani dubbiin jeeyyaay, oduun duuba baalaa gaaraadha sitti ni dhufe. Akkasii masdara waan ta'eef yaay, tokkos qabata, lamas qabata, sadis qabata, hedduus qabata. Akkasii khasmiin kuni duuba yaaya, قال الواحد والاثنين والجماعة jaa jirra haya. إذ تسوروا المحراب. Asinni jamma agartee waan gartee san qabatuuf jecha akkatti keessa garagara duuba. Hogguu tam jechuun إذ تسوروا المحراب. إذ تسوروا المحراب. Hogguuni fi ol koranii المحراب jechuudha. Qaallaa hogguuni fi ol koran saniin keessatti yaa'i, oduun duuba baala gaaraadhaa sitti ni dhufee duuba yaa'i. إذ دخلوا. Gaarii, hogguu ol koran duuba maali warni ol kore kunii ja'a jirani? Ajaa'iba, maalii ja'a jirra? Dhiiroo, maleekota moo? Maleekota keessa Jibriilii, Miikaa'il fa warri jedhu jira. Dhiiroo, maleekotuma biraati moo? Yo dhiiroo, uumamuma biraati moo? Haaya, wanni itti ol kore kuni maali jechuudha? Masalaa mootummaa irratti, fooqii irratti rakkoo haayyaadha sababa isaanitti mudate kanan baana, haaya. إذ دخلوا. Hayyee, mihraabni masjidalleen gaa inuun jiru jenne, bid'aadha, mazaabii ja'amaa jennee mire. Haaya, ويصلي في المحراب jennee dabarsine ammaan dura ala miraan. Haaya, duuba haayyaadha, gaariidha ka kana haayyaadha duuba, gaariidha. Dubbiin kana an amma maleekaan godhu bara, maleekaan godhu, ani namuman godha duuba, namuman godha. Ibn Hazmi illeen fisal keessatti kana seene. Kanuma malee wantummaan achi nu geessuu maali? Haaya, maleekan gaafa kaan karuuhii wanni irratti wanni taate san malee tabiraa takkatti yaa'ii kanaa gootuu jirtiire. Suni waan itti ajajamte irratti wali bu'anii barsu. Akkanuma fayyumaa nagaa olola ka'anii oofa ka wanni takka hin jiraan. Hogguuni fi ol koran jechuun qal'aa hogguuni fi ol koran sanii. إذ دخلوا. إذ دخلوا mas hogguuni fi seenanii نبأ goona gaa. Haa, نبأ الخصم تسوروا المحراب san. إذ دخلوا kana badala irraa goona izii durarra. Hogguuni fi jechuudha seenan. على داود, Nabi Daawud irratti hogguul seenan sanii, oduun sun sitti hin dhufne yaa'ii. ففزع منهم. Akkasanii oduun sun sitti hin dhufne yaa'ii. Naba'an rarraafta. Haa naba'an kun mazdaraanii rarraafata tasarrifa 11 san keessa jira kun fi'nichi bal'inaan ka deemu. Takkaa ataakaa biraa yoo geessites naba'u bira yoo geessise dubbiin kana ta'a. Haaya isii booda akkuma tuun rarraatetti haa rarraatu badala irraa goota. Hogguuni fi ol seenan Nabi Daawud irratti yaa'ee. ففزع منهم. Nama ol seene bar. Kama huwa zaahirul ayaati jedhatuma jirra. Haaya oduu maleekaa ta'e ifaa bilisaan himaa bar. Ibtilaan itti ergine jee Haaruuta Maaruuta sanuun himu. Haaya ni hima. Haaya fafazi'a. ففزع. Fafazi'a duuba ni rifate duuba. منهم. Isaanirraa ni rifate, isaanirraa rifate, isaanirraa rifate, isaanirraa rifate yaa'ee. قالوا. Hayyee isaanirraa rifate yaa'ee. Isaanirraa rifate, isaanirraa rifate dhiiroo maaliif rifate? Hayyamaan malee isaanirratti isarratti seenanis nima jira sobumaa beeka. Karaa duraan namni seenu maleedha seenanis nima jira. Karaa inni gartee biiroon seenu, qal'aan seenu. Silaa wan namni waa himata qabu karaa biraatiin seena waan ta'eef. Ammas jechuudha wanni tuni wayi namaa kaa'anii waan takkaa jira ka irra ol koran. Liiftii saniin malitti seenanis numa jira. Mee liiftii achi jirtii tana eessa arge? Karaa malee seenanii eega eessa arge? Hayyama hin gaafanne eessa arge? Maaliif hayyama hin gaafanne? Namni nabiyyii bira dhaqu gaa. Akkuma namni itti dhaqutti hin dhaquusa. Akkasuma dhaqa. Haaya. Bareeda. Hayyee. Duba ammaan tan akkasitti dubbiin kakkanaati yaa'i. Qaaluuni jedhan yaa'i. Atin sodaatin jedhaniin yaa'i. Atin sodaatin jedhaniin isin hafan bayaanii sani gaa'i. Dhiiroo maaluma jedhame. فماذا قالوا لداود mee maaluma jedhanii لما فزع منهم kana. Haaya hin sodaatin jedhaniin. Maaliif? Khasmaani. Nahanu khasmaani goona. Nuti duuba baalaa gaaraa lama yaa'i. Homaa rakkoon hin jiru baalaa gaaraa lama nuti. Haaya amma lama deebise. Reefun tasawwaruu hogguu jiru wanni godhe. Dakhaluu hogguu jiru so ni jamna'e. Fafazi'a minhum hogguu jiru ni jamna'e. Qaaluu hogguu jedhanii ni jamna'e. Haaya. Khasmaanii ammas akkana godhe. Hogguu duraati khasmii sanirraa dubbii fixannee bar. Dubbii fixannee jirre jechuudha. Haaya. بغى. Akkasani duuba jeeyyaay. Akkasanii duuba dubbiin kakkanaati yaayi. Gaariidha. Labzuma kanaatu karaa gallakkisee fi haa keessa haa garagalu duuba. Bisaan Arabii mubiin waan ta'eef haa. Maal ta'e duuba? بغى بعضنا. Maali rakkoon jennaani? Baqaani roorrise duuba. بعضنا. Garii keenyatu roorrise yaayi. على بعض. Gari irratti roorrise, gari irratti roorrise, gari irratti roorrise yaayi. هاي وهو على سبيل الفرد والتقدير وعلى سبيل التعريض لأن من المعلوم أن الملكين لا يبغيان سبعة ملائكة دراما قوتت دراما قوتت. هاي الراجح جنة منتي الراجح أنهما كانا إنسيين هاي أكخنا ها. فاحكم. Hayyee فاحكم duubaati firdi akkasi gaa ni roorrise jechuun kun hisaabaa bahe jechuudha. Hisaabaa bahee garii keenya garii irratti hisaabaa baheeti gariin keenya garii irratti hoo dheerati akkasi jala buutee fasarti ijoollee dhageessee mire tabluuqaa tana. Haaya baqiyyetti seenanii hogguu haasawan. Haayyaadha duuba. Faqaalaa haaya maal jedhan? فاحكم. فاحكم firdii godhi duuba. بيننا. Iddoo keenyatti firdii godhi, iddoo keenyatti firdii godhi jedhanii yaa'i. بالحق. Dhugumaan firdii godhi, dhugumaan firdii godhi yaa'i. ولا تشطط. Hayyee. Duuba ammaan tana gaariidha duuba yaa'i. Walaa tushxixi gaariidha miidhaan argamsiisin jechu jowri. Jowriin argamsiisin hukmii keessatti. Ani laa ashhadu alaa jowriin jee. Jowriin argamsiisin jechuudha. Hisaabaan bayini hisaabaan bayini haqarraa jechuudha. Wasanan dabrinii jechuudha. Haaya miidhaa haaya hin dalaginii haaya akkasani. Haayee zulmiin dalagini duuba yaa'i. Ammallee jawriin dalagini hisaabaan bayini duuba hin fagaatin haqarraa jechuma yaa'i. Wahdinaa. Hayyee kana dubbiin wahdinaa duuba nu qaceelche duuba. Ilaa sawaa'i siraax. Ilaa sawaa'i siraaxi jennaa min idaa sifati lilmawsuufi goona. Gara duuba jechuudha nu qaceelche gara duuba karaa qaceelaa ta'etti yaa'i. Ila siraaxi sawaa'i gara karaa qaceelaa ta'etti ka wal qixxee ta'etti duuba. Nu qaceelchi yaa'ee. Inna haadhaa. Garaacha yaana duuba yaa'ee amantaa. Haayya. Inna haadhaa. Himata banuufi. Inna haadhaa inni kuni duuba. Akhii. Obboleessa kooti duuba yaa'ee. Lahu tis'atu. Lahuun maji. Lahu. Lahu isaaf ni jira yaa'ee. Tis'u wa tis'uuna. 99tu isaaf jira duuba. Na'jatan. Na'jatan jechuudha jeeyyaay. Gara duuba jechuudha. Re'eetii gara re'eetii yaay. Okogummaa tana dhiiru okogummaa maal baanan ja'a jirani. Okogummaa diin baanan moo okogummaa suhbaati moo maali ja'a jirani. Kana ja'a jiran. Aayya gaar okogummaa nasabaa kana osoo taate wanni lolan amma akka nama keenya kanatti wanni lolaga. Keenya kun bara waan abbaan dhiise kana irratti obboleessummaa wajji dhalatee waliin dhiisu. Yoo akka keenya kana haa ta'u taate tana sabummaatiin numa seena. Moo yeroo sanii amma alaama qiyaamati malee bakka tana hin geenye fakkaatti garte. Ta madiini fi ta suubaa sana yoo ta'e sinuma ta'a. Hayyee tisi'u wa tisi'uuna 99tu hayyee isaaf jira yaa'ee. Haa inna hadha akhiidha lahu isaaf ni jira tisatu wa tisi'uuna na'jatan. Na'ajaa gartan na'jatan re'ee takka hoolaa dhaltu haayya 99tu isaaf jira. Waliya na'jatun. Garii jaartillee ni jaasa. Jaartii 99tu isaaf jira. Tatana cufa akkatti jala seenee wanni godhu. An takkittiin an qabu tana tanas itti naa ida ije duuba. Akkana dhufa. Yoo immoo re'ee taates haayya ani takkittiin qaba takkittii tan irra naa guuti takka barra obboleessa deegati jetti bar Oromoon tunuu ni fuuti jedhanii nama takka qabu irra guma kun silaafuu dhabe jedhanii haaya takkittii tana haa wanni itti dhabu jedhanii nama rahimaa kana haaya gaariidha duuba wali waliya waliya naaf ni jira yaa'ee jaartii takkaatu naa jira takkaa horeetti takkaatu naa jira yaa'ee haya gaariidha bikasri taa'il fawqiyya tis'uun wa tis'uun akkanuma ee lakkoofsiga warra gariitu tas'uun wa tas'uuna abootun shaazzaadha haya akka kana haya duuba gaariidha haya zawaja almar'ata allati arada an yatazawajaha Daawud haa kama sayati baanu zaalika haya tooni qissaa takkaa jira Nabi Daawudii kanaatu sila Nabi Suleymaanitu 99 fi 160 jennee kan oofnu takka achirratti silaan oofnaamisa. Haaya akka waan inni kun gartee wanni qabuu gartee 99 qabuu haaya keessatti dubbiin tun ta deemtuuf haaya inni Uuriyaa jedhan tokkootu qissa moo'e haaya takka qaba takkittii sanuu Nabi Daawud dhibbaan guuttadhe osuma ji'u jala ababbalee fuudhe. Isa san fuudhee haarraa du'u je'ee lolatti erge jedhe. Tara taran dubbiin tuma ajaa'ibaa ture. Nabiyyi yoo kana ta'e moo haaya tun tama waan nama ajaa'ibsiisu gaa tataanuu gandarraa guuruuf deema horee kana taana. Haa fi sanad ibnu Lahi'ata wa Yaziidu Raqaashiyyu wama da'iifaan ijaa jirani isaa kana fudhataan jiran. Eeyyee fudhataan jiran yoo Nabi Daawud dogoggoraa silaafu ambiyoonniinis gaa diliin irraa numa argamaa mire yoo jiraates karuma biraati malee kara kanan goonu jechuudha. Kana kanan goonu. Haaya bareechitin hasaa jiran nu caqase. Haayee faqaala faqaala ni jedhe duuba yaa'ee akfilniihaa akfilniihaa isirratti dachaa naa godhi duuba takkitti tana jechuudha 99 san irratti dachaa naa godhi dachaa naa godhi Naa kenni naa kenni naa kenni dhibbaan hin guuttadha dhibbaan hin guuttadha dhibbaan hin guuttadha yaa'ii. Haaya dubbiin kana. وعزني Haaya dummaha ilayya wanzilli ana hatta akfulaha wa asiira ba'lan laha ij'alha kifli wa nasiibii akkas naa godhe duuba hoo. Wa'azzanii. Wa'azzanii natti jajjabaate duuba. Fil khixaabi. Fil khixaabi jennaani khixaaba reefun tanas gaa tawjiihul kalaamii ka jarri keenya ji'u osoo hin ta'in khisaama goone falma goone falmaa baalagaara lama waliif falmu goone ammas keessatti. Akkas goone. Har'a immoo wa'azzanii natti jajjabaate duuba fil khixaabi haaya muggutii keessatti jechuudha. Muggutii keessatti na jajjabaateti mukaalamaa kana keessatti na ratta'e duuba. Wama ji'uu wallaaliu ani. Haaya akkatti narraa shallala. Ajaa'iba Rabbi. Haaya. Qaala. Qaala Nabi Daawud ni jedhe yaa'ii. Laqad zalamaka. Hayyee. Wallahi dhugumatti si miidhe duuba. Bisu'aali na'jatika. Gaariidha. Hayyee. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. Gaariidha wallaahi dhugumatti si miidhe bisu'aali na'jatika. Bisu'aali na'jatika. Re'eettii tee si kadhatuudhan takkaa'uu jaartii tee si kadhatuudhan yaa'ee ilaa ni'aajihi. Ilaa ni'aajihi. Haaya duuba ilaa ni'aajihi jechuudha ma'a ni'aajihi goota. Jaartawwan isaatiin wajjiin takkaa re'eewwan isaatiin wajjiin goota. Takkaa immoo gara re'eewwan isaatti haaya maxxanfatuudhaaf jecha jechuudha. Haaya gara gartanii ammaan tana jechuudha re'eewwan isaatti maxxanfatuudhaaf jecha. Akka kana jarri gaa hogguma duraatu maal jedhaniini walaa tushxix jedhaniini zulmiin dalagini jabaadhu jedhaniini bar haaya duuba hoo. Wa inna kathiiran. Haayee wa inna kasiiran haya. Wa inna kathiiran min al-khulaxaa'i. Haaya hedduun duuba jechuudha warreen walitti laaqatterraa tahayya. Horii sharra kan jenneeti shirkaa fi khulxaa tan addaan goonuma tokko goona jetti ijoolleen. Akkachi irratti dhiibne san quba qabda? Maal murteessine? Warra fuqahaa kanaatu addaan godha malee gama shari'aa islaamatti tokko jenne. Sharikaa fi khulxaan jenne gaariidha. Hedduun jechuun warreen walitti laaqattirra laaqatirra laaqattirra laaqatirra tahayya la yabghi. La yabghi. Hayyee ni roorrisa yaa'ee. Ba'duhum. Gariin isaanii ni roorrisa takka zulmiidha dalaga duuba. Alaa ba'din. Garirratti jedheeni yaa'ee. Illa alladhiina aamanuu. Illa alladhiina aamanuu jee yaa'ee. Warreen amanan malee yaa'ee. Wa'amilu saalihaati. Kan gaarawwan dalagatan malee yaa'ee. Isaan san malee jechuudha duuba. Aaya khulaxaa jedhamu khaliixin jenne wal mukaalixu fil maalii shurakaan tokko jenneeti jirra. آية غير مراء لحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فإنهم يتهامون ذلك ولا يظلمون خليطا ولا غيره لميدان وقليل ما هم. وقليل ما هم. وقليل ما هم جنان ياي وهم قليل جتشودا وهم تكشو إسان سني دوبا إسا واتكو إسا واتكو ياي أنجسون هاي خبر مقدم وقوني آي هم مبتدا مخرجوني واتكما الخبر محط الفائدة جزء المتم الفائدة جنان وقم دور الدب قونا ميمن ما زائد ما قوني للتوكيد والتعجيب بقوني. هاي قارئ موصولته مبتدا وقليل خبر جتشو تلإفنتما وقليل ما هم جتشو لا هاي إسان وهم تقشوا جنة وقم فسروا خانا كتير أقل وهم قليل نقولوا إسان وما تقشوا ياي إكتيش ما دفا كانوا ما دفتا ياي ها. وظن داود. وظن داود جياي نبي داود إن يكن صدقوني بخدوبا. أنما فتناه. نتي دوبا إسا مكرر بيخي نتي اسم مكرر نتي اسم مكرر مكرر بيخي سنما قفا بيخي جيتشو اسم مكرر قفا kana beekee yennaani yakkanse zannamaana yaqiina godhaa jirra. فاستغفر ربه. فتناه جاكم فتناه ما تقرب آيه. فاستغفر ربه. فتناه جتشون انتاتو ها يجرى لمانتو إسا مكوري انتاتو إنما فتناه نتي دوبا اسم مكوري ربيخيا يكنسي فاستغفر ربه. فاستغفر ربه. ربي ساد دوبا أرارما خرأتي. وخر راكعا. وخر لفداوي. راكعا. راكعا نجود جيي. هاي ساجدا يقونا حديث الرابين أكاسني خسجود والتياي. وأناب. وأناب جتشون ديبياي غرا الله تدبي غرا ربي ستش ديبياي توبة جتشون دلي سر توبة رياي dhiiroo diliin kun maali kan jedhu reefu kaasatin jira. Haaya waan reefu haasofne sanii harumsa banneenne darbine gama biraatiin jechuu jaartii nama tokkooti osuma deemtu isiin qaraatii bira dhufnaan hisaaban ala laali jedhanii isa ijjatanaan kore kun sirrii miti. Haaya takka reefun tana haasaweetin jira. Haaya yooni fi gartanii jaarsi isii du'e tananin fuudha je'een niyyatee yaa sun tun waan qabdu yoo deebiin fuudha jechuu rakkoo qabara. Haaya takkaahuu gaa haaya uuriyaa jenneef uuriyaa maaltu jira miti nama tokko waraana isaa keessatti jira kana kana yoo ta'e kun hamaa jenneeti Ibnu Lahiyaa fi wanni odeessa jennee dinne gaariidha jedheetin dhahaa jira. Haaya gaafa gartee uuriyaan du'sanis waraan isa keessa waraan isarra qondaalli tokko duusi waa qalbiin cabsinee yaade jedhamu. Saba maalii qalbii cabsine saba maalii godhata jee. Haaya duuba. Nam lama gara isaatti wal himataniiti odoo hattaa tasma kalaama al-aakharii jeemire kalaama kaanii odoo hin dhagahin murteesseedha kun sirrii miti. Haaya gaariidha duuba. Diliin gaa an amma gabaabdumatti gaa wa asaa aadamu rabbahu faqawas nima jenna wa abul bashari wa awwalul anbiyaa inninu fagafarnaa lahu dhaalika jaamire inninis wanni jiraanuma jirti fakkaatti. Waan tahe hin beeyne malee. Wahuma taheeyu wanni ifaan irra dhaabbanne hin jiru jechuudha. Haaya fasla khixaabiin kun ammaa ba'duudha warra ji'u jira. Ammaa ba'du warra ji'u jira. Kunis jechuudha Abi Muusa al-Ash'ariidha. Ifumarraa je'e malee namni addunyaa tanarratti ammaa ba'duu dura jedhe Nabi Daawuu kanaa je'e bar Abi Muusaan kun. Abi Muusaa yoo Nabi Muhammad irraa waa dhageesse nutti himi yookaan kaan nurraa usi jennaan. Hanga numaa bar gabaabduma. Nuti fiqii namaan fudhannu yoo Nabi Muhammad irraa dhageesse Nabi Muhammad irraan dhagee jee nutti himi. Hogguu san gooftaa keenya akka fedhe nu godhaa bar hogguu san. Bakka fedhe nu geessa. Hodduu dhaabuu dhiisi gara addeessa yoo jedhanii addeessa. Haayya. Amantaa Wanni kana akkatti goda kanaan dhawa addisu raamatu itti yoo jedhanis ni dhooyna oduu jedhani. Nabi Muhammad irraa taate taana Rabbi irraa taate taana waan biraa waan biraa waan biraatu nu banuun barbaadin jeen. Amma gaa gabaabduudhaan si fixadheetin jira amma. Raaki'anii kana sujuudatti ka deebisan silaan zaahiraan amma maali? Eh? Aayya ruku'aa mire. Sajadahaa Daawuudu wa nasjuduhaa shukran. Innamaa hiya toobatun haaya qabuula toobatiif walaakinni ra'eetukum tahayyatum lissujuudi. Haaya fanazala fasajada duuba rasuulli. Bifa kanaan akkasitti irraa baane jechuudha. Bareeda fixadheetin jira. Dilicha hin beeyneedhaan amma gabaabdutti. Diliin jiraati nuuf hin dabarsine nuun ibsine ba. Haaya kalaama khaaliqaa akkanumatti ittiin taphannu gaa. Haa wanni jiraa jirti. Taateen taate. Waan kanaatu joohar san marseen beeynu taateen taate eda jettee turan as yaateen garre gaafa haya taateen taate wanni taate taate laa diliin tataate wallaalee dhaan. فغفرنا له Akkasani amma maleekaa miti warri irratti wal khassases ja'aatuma jirra. Gama isaatis womaatu jira laali. Dubbiin tun isa laalte laal hogguna wazanna Daawud annamaa fatannaa hogguu jokan. Dubbiin isa laalte. Diliin isaa kun akka waan gartee waa zulmii kana laalutti fakkaata bara hogguun laalu. Akkasii mire akkasumalee yoo taate. Aya akkasuma. Fagafarnaa lahu. فغفرنا له Banni sujuude waa sujuudun sujuud hanqam takka sujuude jedha. Eh? Aya guyyaa 40 sujuudee hamma mayri mayruutti moggaa adda isaatiin inumaahu mataan isaa ni haguugame mayri gubbaan qaaree naan ja'a. Eenyu ati akkana ji'u kun? Maannoo ante? Ana shee Axaayi naan jedhan. Eenyu si wajjin jira? Nama akka kiyyaatu na wajjin jira. Axaayi kam? Axaayin kun heddu nu biratti Axaal Khuraasaanii naan jedhan. Ka warra biyya Khuraasa warra Abdallaa ibn Mubaarak san ee awa tartiiban qabdaniiti. Mee anumarraa us ati. Anumarraa us. Haaya. Waan nu banu odu nutti dubbatanii gaarii ba. Fagafarnaa lahu. فغفرنا له Haaya numa sujuudan kun sujuudu sujuuda. Ibaada biraa jirtu tu guyyaa 40. Badduma biraatu seene ummas ga. Haaya. Haaya fagafarnaa lahu nuti isaafi araaramne. Dilii sanii isaafi araaramne duuba dilii sanii isaafi araaramne yaa'ii. Akkasani duuba wa inna lahu isaaf taadha duuba nu biratti isaa taadha yaa'ii. La zulfaa dhiyeenyi isaaf taadha takkaa'uu darajaan isaa taadha yaa'ii. Husna ma'aab jennaani duuba. Gaariin deebiinsalleen duuba isaafi jira yaa'i nu biratti yaa'i. Yaa Daawuudu. Akka kana jechuun eegal badal maghfirati lizambii tana gaa. Aaya alwudul addunugu min Allah azza wa jalla yawmal qiyaamaa kana. Daabiin gaariin deebii kun maali? Deebiin gaarii taate jannata kanaatu isaaf jira jechuudha duuba. Yusabbihinaa kana warri garii haaya salaata duhaa warra godhuu jira. Haaya gandi kun ganda kami? Haaya duuba waan nama ajaa'ibsiisu. Haaya suni hadiisa da'iifa. Asirratti salaata duhaa tasbiiha godhuun duuba wanti tun cufti wajjin salaata duhaa salaateef deema hoggusa. Tuni tartiibumaa wal lakkisuu jennaani. Hadiisni kanaan hin banu jenneeti firraa cufna. Akkasani haa. Yaa Daawuudu. Akka kana goota yaa'ee haa. Haaya waqulnaa ni jenne duuba maal jenne? Yaa Daawuudu. Yaa Daawuudu yaa Daawuud jenne yaa'ee. Innaa jacalnaaka. Nuti si goone duuba. Khaliifatan. Khaliifaadha si goone jenneen yaa'ee. Fil ardi. Gaariidha. Faqafarnaa kanarratti axxafa ja'a. لما تمم سبحانه قصة داود أردفها ببيان تفويض أمر خلافة الأرض إليه والجملة مقولة لقول مقدر معطوف على غفرنا فغفرنا له ذلك على وقلنا يا داود جتشتا نجن دوبا يا داود يا إنا Nuti duuba yaa'ii ja'alnaaka si goone khaliifatan khaliifaadha si goone duuba Fil ardi. dachii keessatti khaliifaadha si goone yaa'ii. Fahkum bayna annaas. Aaya dachii keessatti khaliifaa si goone yaa'ii dachii keessatti khaliifaa si goone yaa'ii khaliifaa eenyu? Nu kaliifaa si buufatellee ni jenna Rabbirra. Haaya takkaa hoo ambiyoota si dura dabrerraayi haa lachuunuu seenna akkasi khaliifaa si godhanne jechuudha duuba. Haaya maaliif ambiyoota sanirraayis nurraayis bakka buutee akka gartanii gaaritti nama ajajjii hamturraa nama dhorgitee shari'aa biyyattii keessatti babal'iftu. Haaya. Fahkum bayna annaasi iddoo namaa firdii godhi duuba dhugumaan firdii godhi dhugumaan firdii godhi yaa'i dhugumaan firdii godhi dhugumaan firdii godhi yaa'i takkaa wal qixxummaadhaan adliidhaan firdii godhi alladii huwa hukmullaahi bayna ibaadihi itti kate yaa adliin sunii walaa tattabi. Walaa tattabi. Walaa tattabi'il hawaa. Walaa tattabi'il hawaa. Ati duuba jechuudha jaalala jalan deemini jaalala jalan deemini jaalala jalan deemin yaa'i. Hawan nafsii jedhan kana jechuun fil hukmi bayna naasii keessatti hawan nafsii kana jalan deemini jechuudha. Wafii tanbiihu li Daawud alayhi salaam anna allazii utiba alayhi laysa bi adlillah. Bar taaten tuni bar itti akeekkachiisa jira. Adliin taane wanni sun. Wa anna fiihi shaa'ibatu min ittibaa'i hawa nafsii keessa jira waan san keessatti. Jaalala jalaan deemini yaa'ee. Hawaan kun min almeyli meyli irraa fuudhama ilaa maalin gara gartee qabeenya tokko oo jaahin takka gara darajaa tokko oo qariibin haaya gama aanaa tokko oo saahibin takka gara saahiboo tokko haa fayudillaka. Fayudillaka an sabiilillaahi. Fayudillaka an sabiilillaahi. Jawaabu linnaahi ka jennu kana yaayi. Jawaabati sirraa tokko jenneen laalla yaayi. Fayudillaka duuba sababaa saniin si jallisa yaayi. An sabiilillaahi karaa Allah irraa si jallisa yaayi. Sababaa saniin karaa Allah irraa si jallisa jechuu duuba. Sababaa saniin karaa Allah irraa si jallisa duuba. Haaya maaltu jallisa? Hawaa jallisa. Faa'illi hawmata. Hawaan suni haaya sababaa deeminsaa saniini karaa Allah irraa sabiila Allah irraa si jallisa duuba. Wazuud an yakuuna fi'lu majzuuman bil axfi ala nahyi. وإنما حرك لالتقاء الساكنين فعلى الوجه الأول يكون المنهي عنه قاري الجمع بينهما. والوجه الثاني immoo hogguma izuun jenne haa yakuunu nahyu an kulli waahidin minhuma alaa hidatin ta kophatti. Karaa Allaarraa si jallisa, tariiqa haqarraa si jallisa, tariiqa jannatarraa si jallisa, yaa duuba sababaa saniin. Gaariidha, gaafa fayudillaka gaa jazmiidhaan ka axxafnu taate, haaya hawaa jalan deemin isin jallisin jechuudha. Akkas jechuudha. Adda addatti irraa dhorge jechuun gosa beekamaadha. Inna alladhiina. Hayyee, gaafa san sababa saniin si jallisa hogguu jenne, walitti hin qabatin jechuudha. Akkasani. Haaya. Walaa tattabil hawaa min ba'di maa jaa'aka min ilmi jee rasuulanis suuraa Baqaraa keessa akka dabarsine. Ilmiin gaa ilmul kitaaba sunnaa kana malee wanni kanan ta'in hawuma ja'a jiran. Inna alladhiina yadilluuna. Inna alladhiina yadilluuna. Warreen jalla ta'liilu linnahyi an ittibaa'il hawaa wal wuquu'i fi dalaali ka jennu kanaaf fi quwwati ta'liili ja'a jira. Inna alladhiina isaan yadilluuna warreen jallatu yaa'ee. An sabiilillaahi karaa Allaah irraa jechuudha warreen jallatu yaa'ii isaaniif tahaadha duuba qixaanni hedduu jabaate isaaniif tahaadha yaa'ii qixaanni hedduu jabaate isaaniif tahaadha yaa'ii maaliif. Hayyee, bimaa nasuu jechuudha. Sababaa lakkisuu isaanitiif duuba baattiisa biyya goone mamasdiriyyaa goone sababaa lakkisuu isaanitiif yaa'ii. Guyyaa jazaadhaa takkaa guyyaa gaaffiidha. Guyyaa gaaffiidha takkaa guyyaa qorataman takkaa hoo guyyaa jechuun gaafataman yaa'ii. Guyyaa jazaa keessa galfamanii hassabamanii yaa'ii sababa lakkisuu isaaniitiin jechuudha. Haayya, guyyaa san lakkisanii mire maal jetta maal jetta? Guyyaa sanii sababaa guyyaa san lakkisaniif moo guyyaa saniif dalaguu lakkisan? Guyyaa saniif dalaguu lakkisan, guyyaa san lakkisuu osoo hin ta'in. Guyyaan hin dhufne eessan lakkisanii miti. Wamaa khalaqna samaa'a. Wamaa khalaqna samaa'a jeeyyaa nuti waa samiin uumne duuba. Wal arda. Dachillee nuti waan uumne yaa'ee. Wamaa baynahumaa. Waan hedduu isaan lamaan illee waan uumne yaa'ee. Baaxilan. Baaxilan jechuun haala baaxila ta'een hin uumne. Takkaa'uu baaxiliif jecha, taphaaf jecha hin uumne yaa'ee. Dhaalika. Taphaaf jecha hin uumne jechuun baaxil jechuun waan musta'nafaa muqarriraa limaa qabla min amri al-ba'si wal hisaabi jedhaa jira. Gaari ee maa khalaqnaa haadhihi al-ashyaa khalqan baaxilan khaarijan ila hikmati al-baahiraa ka jedhan kan. Bal khalaqnaahaa lidalaalati alaa qudratinaa kana. Baaxilan jechuudha jeeyya khalqan baaxilan jechuudha. Uumaa baaxila ta'een uumne yaa'i. Takkaa'uu mubxiliina haala ta'aniin hin uumne jechuun mubxiliina haala ta'een. Takkaa'u jechuudha taphaaf jecha baaxilaaf jecha hin uumne jechuudha. Haaya. Dhaalika. Zaalika jechuun baaxiliif uuman kuni baaxiliif uuman kuni duuba yaa'ii. Dhannu alladhiina kafaruu. Akkasan yaa'ii baaxiliif uuman kuni duuba yaa'ii. Kanaaf hin uumne jeen na fayyee silaan. Kanaaf uume jedhanii nurratti raggaasisuun kun dhiiroo maali? Baaxiliif uumuun suni duuba. Dhannu alladhiina kafaruu. Dhannu alladhiina kafaruu jennaani. Zanni maanaa maznuun goona masdara kana. Herregamaa jechuudha warreen kafreeti yaa'i. Herregamaa warreen kafreeti. Herreggii warreen kafreeti. Herregamaa warreen kafreeti yaa'i. Isaantu anna haadhihi al-ashyaa khuliqat laa ligharadin jechuu isaantu yaada. ويقولون إنه لا قيامة ولا بعث ولا حساب خجو إساني وذلك يستلزم أن يكون خلق هذه المخلوقات باطلا جتشو لزم سيسا آية. فويل فويل جتشو لجياي هلاكني قداتي تادا هلاكني قداتي تادا تكاو عذابني جباتي تادا. Takkaahuu layni qilee teetaadha yaa'i. Wannummaan hayyamsiisuu yaa'i. Haaya du'aa'ii ta'uu kana jenna. Walfaa'u jechuudha li'ifaadati tarattubi subuutil wayli lahum alaa zannihim albaaxili kana fa'attiin fida. Fawaylun lahum bisababi naarin haaya almurattabati alaa zannihim wa kufrihimii kana. Summa wabbakahu wabakkatahum faqaala haa. Bareeda haa. للذين كفروا. Lilladiina kafaruu warreen kafreef yaa'ee. من النار. Warreen kafreef maaliin kafran? Bisababi haadha zanni goona. Sababa seetee tanaatiin jennaani. Zanna laa yaliqu billahi subhaanahu wa ta'ala ta jettee ijoolleen kitaaba tawhiidaa keessa bal'inaan jala buutu sani. Akkasanii sababa zannii tanaati warreen kafreefi duuba. Aayyee wayliin taadha wayliin suni minan naari. من النار. Ibiddarraa kan ta'e yaa'ee. أم نجعل الذين آمنوا. Sanuti ni goonaa duuba. الذين آمنوا. Warreen amane sanuti ni goonaa yaa'ee. وعملوا الصالحات. Warreen amananii wa'amilu saalihaati gaarawwan carraaqan gaarawwan dalagatan sanuti ni goona. كالمفسدين. Akkasani amiyya almunqaxiyatu almuqaddaratu bibal wal hamzati ka jennu san. Sa lakki nuti ni goona warreen Allahatti amanan kan ergoolee dhugoomsan kan gaarawwan carraaqatan dirqama jirus kan raawatan haaya ni goona akkam. كالمفسدين. Kalmufsidiin akka warreen badii dalaguu ni goona. في الأرض. Dachii keessatti akka warreen badii dalaganii ni goona. Maasiyaa dalaguudhaan dachii balleessuun tana duuba. Akkasii dhiiroonuma goonaa yaa'ee. أم نجعل المتقين. Akkasani duuba akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Haaya bareeda. أم نجعل المتقين. Am naj'alul muttaqiina jeeyyaay sanutii ni goonaa jeeyyaay warreen shirkii fi maasii eeggatanii warreen Allah sodaatanii saamee lakkii sanutii ni goonaa duuba yaa'i kalfujjaar. الفجار. Jammu faajiriin ka jennu kana akka kaafirtoota numa goonaa yaa'i. Atqaa mu'mintootaa kan akka ashqiyaa kaafirtootaa kan munaafiqtootaa wal munhamikiina fi macaasillaahi keessatti kan hongagaanii subhaanahu wa ta'aalaa minal muslimiina irrallee qaama san irrallee yoo ta'an akkasni goona muttaqiina kan. Haa waqiila innal fujjaara hunaa khaasun bil kaafiriin akkuma an fassaru kana waqiila al muraadu bil muttaqiina sahaaba kun sirrii miti. Walaa waja li takhsiisin بغير مخصص والاعتبار بعموم اللفظ مله لا بخصوص الكلمات الله سبحانه وتعالى. ها. كتاب. هاي قرآن تشيخوني دوبا ياي قرآن تشيخوني هذا القرآن دوبا قرآن تشيخوني على أنه خبر مبتدأ محذوف قوتا هذا القرآن قرآن تشيخوني كتاب. كتاب. Inni kitaaba ka jedhamu isa kana yaa'e. أنزلناه. Isa san nuti kan buufne duuba. إليك. Gara keetitti aboo ijoollee tanaa yaa ajinasi yaa aboo jalasi maal godhatisa? Haaya. إليك. Anzalnaahu nuti keessa buufne sifata duuba nakiraa dura dabre jumlaa dura yaa'i nuti duuba keessa buufne ilayka gara keetitti keessa buufne yaa'i. مبارك. Mubaarakun jennaan yaa'i barakeeffamaadha barakeeffamaadha yaa'i akkam goona khabaru saaliin mubtadaa saniif haadha alqur'aanu mubaarak jennaan. Qur'aanni kun barakeeffamaadha yaa'i. Walaa yajuuzu an yakuuna sifatan alqur'aani kitaabun limaa taqarrara min annahu laa yajuuzu ta'khiiru alwasfi sariih an ghayri sariih ka jedhamu saniifi waqad jawwazahu ba'du nuhaati وتدير القرآن كتاب أنزلناه إليك يا محمد مبارك كثير الخير ده كثير الخير والبركة ده. Waquri'a mubaarakan jechutti illee qara'ame hogguu san haala ta'a. Maaliif buufame mee Qur'aantichi? Liyaddabbaruu. Hedduu hedduu haasaa ture, bakka hedduu deddeebisa. Wanni duuba anzalnaa nuti isa buufneefi liyaddabbaruu. Liyaddabbaruu. Liyaddabbaruu jennaan yaa'i. Aslu liyatadabbaruu jechuudha. Waduqmati taa'u fiddaali jedhani. Haaya, akka gadi lallaalaniif jechaaya. Aayaatihi. Ayatoota isa akka gadi lallaalaniif jecha anzalnaa nuti isa buufne yaa'i. Akka ayatoota isaa gadi lallaalaniif jecha nuti isa buufnee jechuuf deema. Gadi lallaaluun kun maali? Waan amma nuti itti jirru kana tafsiira kanaa bar, ma'anaa kanaa bar, akkanumatti jechuudha. Ulaa'ika yunaadoona fi kanaa wayi bu'eere laa yujaawizu hanaajirahum hulquumahum kaju'u wayi bu'e, makaarijumaa wanni kana akaawu kana waan gadi bu'amu kanaafi bu'e jechuu duuba. Liyadabbaruu bilidgaami. وقرأ أبو جعفر وشيبة ليتدبروا بالتاء الفوقية على الخطاب. ورويت هذه القراءة عن عاصم والكسائي وقراءة علي جنسي. والأصل لتتدبروا جتم بتاءين فحذف إحداهما تخفيفا. هاي قافة تأتي سنس قافة عاصم كسائي خانا ليدبروا أكا قد للالني بجتشاي أكحسني. وفي الدليل على أن الله سبحانه وتعالى إنما أنزل القرآن للتدبر والتفكر في معانيه لا لمجرد التلاوة بدونه تدبر. Suni firqaa fi kaafirtoota jedhanii kan akkatti akaawu. Beeku akkatti itti ofa bara oguu namni qara'us oguu nama haayya wanni fayyaa dhabetti qara'anis inni numa oofa malee hin beeku. Oguu gartee salaata keessa jirus numa oofa malee hin beeku. Siraa kaafiraatii fi siraa firqaa qaba jedhani. Kilaaboleen naariisan gana haasawa gaa. Huda wa shifaa'uun je'eeti lilladhiina aamanuu je'e. وهو عليهم جيتش والذين كفروا عليه آمن أولئك ينادون لا يجاوز حناجرهم ولا حلقهم. ربنا محمد عليه الصلاة والسلام آي إلا تلاوة أخاو بيتش kana dubbiin maqsuudummaan isa kanaaba. Waliyatadhakkara. Kanaafi buufne ammasoo. Waliyatadhakkara. Akka gorfamuufi duuba. Ulul albaabi. Saahibban aqlawwanii yaa'i, warreen aqlii qabu yaa'i, kaamiltoota aqliidha jammu lubbin jennaani oola aqlii gaa, warreen aqlii qabu. Aqlii akkam saliimaa jenna? Aqlii akkam kaamilaa jenna? Haaya, warreen aqlawwan qaban kun akka gorfamaniif jechuudha. Ammas dubbiin kanaaf yaa'i Quraantichi wanni bu'eefi asii fi dubbiin jechuudha. Talootu kitaaballaahi wa dareeytuu jedhamedha. Dareeytuu kanaafi duuba yaa'i tafsiiraa hogguu gartee fassartuu kana qaraata, dubbiin kakkanaati duuba yaa'i. Kanaan alatti hin beeku jarri keenya kun. Haaya, akka kana ka waan kana ji'u ittakazuu haadha alqur'aana mahjuuraa jee keessi. Waqaala rasuulu inna qawma ittakazuu haadha alqur'aana waluun dubbisanii mee afaanuu waliin beekanii jedhanii qur'aana namatti kennanii haa oo fassari jedhanii rabbi faa oof. Wannuma oofuu malee ani ma'anaan beeku kaa aba sajaa godha fiish kumatti abu fiish qaama lafuu malee rabbi waan biraa qabate qolomaatuma kasi qabu garta kasi shorrabsanii jahannam si naqa hanjama goota. Haaya, hedduu wanni naa mijjooyne wantii takka farjii takka jalan godheetta moo ooruu jalan godheetta moo salbaacii takka hin dalaga jettaan. Si daallessan bareechanii hanjamaan godhen haa bareede bareeda. Aya. Eh? Maal jette? Maan oofni hin ulfaate sitti ulfaate? Eh? Kabbaadii? Kabbaadii baranka kun inni kun dhumu? Ammas gaxoofnetitti si deebifna ammoo fixadha hin jeenati. Wani fixatu hin jirtu. Eh? Masala ma haa jennu qaraa keessatti hin qaraane. Zaa'idaa naa gootaa. Akana naa gootaa. Tanwiina tanwiina. Haayya. Taqliilan naa gootaa bar. Ashara waa xiqqoodha jetteeti kabar muqaddamii gootaa bar. Maamma anuma akkadde gootaa bar. Sababa jabaa dhugaa. Masala ma jechuudhaan wal dhufa. Jundu ma jechuun. Warra gariitu ibahamiyyaa jee malee warra zaa'idaa tokko hidiyyaa jirutu durfama maarratti. Inni ogguu sujuu san keessa jiru du'aa'ii maal ta'a? Eh? Achi keessatti maal ta'a? Maal jetta? Du'aa'ii. Maal jetta? Ogguu kofa kana du'aa'ii maal ta'a tokko jira? Hogguu tam? Ogguu kofa kana. Eh? Ogguu karra jiru. Sujuuda baanta. Sujuuda kam baanta? Sujuuda mana bitaa kana. Sujuuda kam keessaa baanta? Ka salaataati? Eh? Qaama kufee kana. Ka salaata baanta? Salaata durii kanuma. Lakkii. Bar Nabi Daawud gara mana ogguu kufee kana. Sujuuda kam jenneen? Sujuuda salaatati moo ka shukriiti moo ka tilaawa jenna? Sujuuda kana. Tilaawa kana. Ka shukriiti. Ati ijoolluma wajjin qaraane. Ijoollumatti luka qaraatu kana wajjin qaraane. Isa keessatti wahuma faaruu haaliqaati kanuma oofta malee wanni keessatti dhufeen yeroo ka tilaawaa keessa taraa sadiirra deebi'uudhaan dhufeeti jira. Ka salaataa keessatti dhufeeti jira. Sadeen kana malee sujuudneen jiru ijoollee jettu dhageenya. Gudiin rabbii numa dhufe. Aboo asumaan manaa baateetuma axxisuma dhufteessa. Tole barmoota akka rabbiin subhaanahu wa ta'ala taqra'u ala naasi alaa muksin ka ju'an. Haaya.